harka lama yoon qabaadhe, miila lama yoon qabaadhe, qaama guutuu yoon qabaadhe akkamittan bishaan danfisee maallaqatti jijjiiruu danda'a kan jedhu sammuu jijjiirama akkasii kan namatti argisiisu ta'a. Biyyoo kana dhadhoone akkamittan maallaqatti jijjiiruu danda'a. Qabeenya uumamaa naannoo koo jiru akkamittan maallaqatti jijjiiruu danda'a kan jedhu change mentality. Rakkoo ammaarra dabarsanii ilaalu. Addunyaa ammaa kanarra achi fageessanii ilaalu. Oromiyaa ala achi fageessanii ilaalu. Psychological basic theory psychology keessa jiranitti fayyadamna. Achiin immoo qabatamaan muuxannoo namootaa kaafneetu akkamitti of jijjiiruudha. Waa'ee Helen Keller faa kaafna gaasitti. Namni jaamaadhaaf namni duudaa turte dubartii taate umurii xiqqaatti akkas taate attamittiinitu addunyaa kanarratti nama dhiibbaa hamaa fiddu taate kan jennutu tokko lama sadii jennee ilaallee dargaggoonni keenya hawaasni keenya karraa baratu goonaa jechaadha. Erga kana dubbanne booda boqonnaa ja'affaatti gaafa gallu waa'ee maaliifinnaa waa'ee jireenya mul'ata qabu jiraachuu. Jireenya galma qabu jiraachuu. Jireenya ofii karoorsanii jiraachuudha. Mul'ata jechaan maayichaan vision isa jennuudha. Akka dhala nama tokkotti dargaggeessa Oromoo tokko taanee sirna gadaa tokko keessatti gaafa dhalanne mishiiniin fudhannee biyya lafaarra dhufne kun maal isa jedhu achi kaafne basic definitionidha kaafne fakkeenya dhaabbilee fakkeenya qaamolee garaagaraa fudhannee ilaalla. Erga mul'ata akkamittitu craftii godhan mul'ata jireenya keenya akkamittitu inspire godhan akkamitti fudhanna isa fudhanne kana akkamitti jechatti jijjiirra jecha nama hawwatu jecha qabatamuu danda'u jecha simpliteet akkamitti jijjiirranna jenna. Mul'ata keenya kanaaf immoo galmoota garaagaraa akkamitti caccabsanii hojjetan. Galma financial goal isa jennuudha. Economic goal, social goal, academic goal kan jedhuttitu kana caccabsinii lafa keenyaan. Wantoota kana hundumaaf immoo galmoota kana hundumaaf immoo akkamittiinitu karoora baafannee deemna. Karoora malee galma ga'uun hin danda'amu. Ijuluunfatanii daandiin kun kara sanatti na baasa jedhanii yoo deeman eessattuu nama hin geessu. Jechoonni hayyoota baay'ee kana jedhu lafa dhannu hin beennu yoo ta'e jedha daandiin hundumtuu iddoo nutti nu geessa jennee yaannaa'edha. Akkas akkan taane dargaggoonni keenya hojjetoonni mootummaadha abbootiin qabeenyaa keenya akkamittiinitu karoora hojii isaanii baafatu karoora jireenya isaanii baafatanii karooricha keessa immoo akkamitti dhangala'u kan jedhu yaadarimee irraa kaafne saayinsawaa kallattii ta'een muuxannoo namootaa wajjin immoo akka inni masakamu gooneetu boqonnaa ja'affaa keessatti gadi fageenyaan ilaallaa jechaadha. Gara boqonnaa torbaatti gaafa dhufnu gaan kallattii dhumaanitu waa'ee aadaa hojii gaarii gabbifachuu jedhutti dhufna. Namni kan inni dhalateef beesikalii hojjechuudhaaf. Namni harka lama kan inni argate, miila lama kan inni argate, nama ta'ee kan inni guddatu, waa takka duwwaadhaaf hojjetee jijjiirama fiduudhaaf. Ergaa akkana ta'eetii attamitti aadaa hojii gaarii gabbifanna. Waa'ee hojii tuffachuu kaafna, waa'ee hojii filachuu kaafna, waa'ee xiqqoorraa jalqabuu kaafna. Waa'ee nama gugguuf warkaatoo galanii ba'aa baachuu fa'aa kaafna. Waa'ee lootarii naannisu, waa'ee kophee haa xawaa'u, waa'ee qonnaarraa jalqabu, waa'ee beelada horsiisu. Waa'ee sabaaf sablammii kaabaaf kibbaa dhufanii magaalota keenya keessatti hundeeffamanii dinagdeedhaan sadarkaa guddaa irratti kaan fakkeenya fudhannee maal isaan irraa baranna jennee aadaa hojii. Aadaa hojii fokkisoon immoo rakka miika ta'e faatu kaan tokko lama sadii jennee haasofnaa jechaadha. Dargaggoonni keenya hojjetoonni mootummaa abbootiin qabeenyaa keenya hojjechuu danda'utu nurra jira. Jaarraan jaarraa hojiitii jaarraan jaarraa qabsoo dinagdeetti finiinsinuudha. Siyaasa barbaan aangoo siyaasa barbaan yoo harkatti galfan borumtaa isaa dinagdeedhaan furnoo nama nyaachisuu hin dandeenyu yoo ta'e eessaa nu ga'uu hin dandeenyu. Qabsoon dinagdee murteessaadha. Aadaa hojii keenya gabbifachuun immoo bu'uura ta'a jechaadha. Boqonnaa 8ffaatti gaafa seen aadaa hojii gabbifachuun gaariidha. Akkamitti immoo maddeen galii garaagaraa horachuun danda'ama. Diversifying your income source nagaan. Namni madda galii tokkitti itti rarra'ee jiru jireenyi isaa balaadhaaf saaxilamaan. Daldalaan daldala tokkitti, hojjetaan hojii mootummaa tokkitti, namni tajaajila kennu gosa tajaajila kennu tokkitti rarra'ee deema yoo ta'e jireenyi isaa balaadhaaf saaxilamaadha. Isa kana immoo COVID-19 dhiibbaan ni fidarraa garreerra ongeen yeroo garaagaraatti faalama qilleensaa irraa kan ka'e wanta inni biyya keenya keessatti fidulaalleerra global financial crisis gaafa biyya kanatti dhufe abbootiin qabeenyaa keenya eessa akka dhaqan argineerra dhiibbaan siyaasaa al tokkotti gaafatti dhufu
ishee madda galii godhanii qabatan gaafa harkaa facaatu eessa akka lixan agarreerra. Kanaaf madda galii filatamaa waa'ee buna kaanii gurguruurraa jalqabna gaa. Waa'ee damma biyyaa fidanii gurguru. Waa'ee mi'eessituu fa'aa hojjechuu. Waa'ee konsaltansii fa'aatti seenu. Waa'ee teekinooloojiitti fayyadamu. Feesbuukii kanarraa maarsariitii hawaasaarraa maallaqa ofiitti qisaasessuuf yeroo ofiitti guburraa akkamittitu gara madda galii isa lammaffaatti jijjiirranna kan jennu fakkeenya namootaa fudhannee tokko lama sadii jennee hojjennaa jechaadha. Boqonnaa salgaffaatti gaafa galu aadaa qusannoo gabbifachuu. Qusannoon baay'ee murteessaadha. Uummanni keenya magaalaa Finfinnee keessa jiraattan akkasumas immoo uummanni keenya biyya alaa jiraattan firoonni keessan maallaqa naa ergi kapitaala akkasii naa kenni konkolaataa naa biti mana nagadaa naa daldalaa naa biti gaaffii garaagaraa yeroo inni sirnaa dhiyaatu numa beektu. Eenyuyyuu qabeenya namaan daldalee kan guddate tokko hin jiru. Utuu ofiisaatii sanyii hin qabaatin, utuu waa'ee ofiisaatii hin qusatin, utuu ofiisaatii ofitti hanqisee ol kaawwatee akka sanyiitti lafa hin ka'atin eenyuyyuu qabeenya namaa bal'aa fudhatee ittiin hojjetee daldalee tujaarii sadarkaa guddaarra kan ga'e tokko akka fakkeenyaatti arguu hin dandeenyu. Kanaaf maal barbaachisa jechaadha? Qarshii 5 arganna yoo ta'e, qarshii 100 akka arganna yoo ta'e, qarshii 10,000 arganna yoo ta'e, 50,000 fi 100,000 arganna yoo ta'e, 200,000 arganna yoo ta'e, sadarkaa hundumaatti akkamitti attam qusatu. Saayinsiin dinagdee maal jedha? Ibsi herrega saayinsii dinagdee waa'ee qusannoo laallatee maal jedha? Qabatamaa jireenya hawaasaa keessatti immoo qusannoon attamitti qusatama? Yoom qusatama? Eessatti qusatama? Aadaa qusannoo gaariin eessarraa jalqaba? Wanti akka aadaa qusannoo gaarii hin qabaanne nama godhan baroota kana keessa maal fa'aa kan jedhan kanatu adda baafneetu kitaaba dhaloota dinagdeen humneessu jedhu keessatti tokko lama sadii jennee ilaalla jechaadha. Kitaaba kana dubbisuun dhaloota hundumaaf dirqama. Oromoo ta'e lammii biyya kanaa ta'e dinagdeen of ijaaruu kan barbaadu maatii isaatiif egeree qabaachuu kan barbaadu kitaaba kana manaa qabaatee dubbisuun dirqama ta'a jechaadha. Boqonnaa 10ffaa keessatti baasii hir'isuu. Avoiding unnecessary expenditure. Baasiin barbaachifne. Dhaabbilee gurguddaa biyya kanaa ta'an irraan ispaansara kadhachuudhaaf gaafa deemu wantoota na mudatantu jira. Dhaabbata tokko keessatti fakkeenyi isaan naa kennan gaafa waa'ee kitaaba kanaatti mukkana jedha ture. Buna qarshii 12 dhugneetu tiippii qarshii 10 ilaanna jedhan. Laaqana waliin nyaachuudhaa jenneetu raayidii fudhannee lafa fagoo deemna jedhan. Lallaafaa wala feeruudhaa jenneetu gullallee dhiifnee boolee dhufne jedhan. Avoiding unnecessary expenditure. Mi'a mana keessa jiru, uffata mana keessa jiru, qabeenyaan barbaachifne irra deddeebi'anii bitachuutu jira. Waan manaa qaba, maaltu natti hir'ate, maaltu murteessa. Keessumatti dargaggoota keenyaaf. Keessumatti abbootii qabeenyaa keenya ganaa ol adeemanii jiraniif yeroo itti jireenya ofirraa afaa jiraannurra hin geenye. Akka sabaatti akka dhuunfaattis. Lafa dheeraatu fuula kee dura jira. Hiyyumaan hawaasni keenya sadarkaa guddaarra jira. Sablammii naannoo keenya jiran caalaa hiyyumni nu keessa jiru daran guddaadha. Kun maal nutti agarsiisa? Waan qabnu hundumaa qusannee baasii hin malle irraa of hir'ifnee gara waa oomishaaf oomishtummaa dabaluu danda'u irratti baafnee hawaasa keenyaaf, biyya keenyaaf, maatii keenyaaf waa ol kaa'uun nurra jira jechaadha. Kanaaf fakkeenya namaa fudhanna gaan. Fakkeenya dhaabbilee garaagaraa fudhanneetu baasii faan ekstiraa ta'e kan dhiisuu hin danda'amu fa'aa maal jenneetu isa fudhannee ilaallaa jechaadha. Boqonnaa 11ffaa keessatti ida hamaarraa of eeguu. Kanarraas liqeeffachuu, sanarraas liqeeffachuu. Dhaabbatiin dhaabbadhe, hojii daldalaa ani hojjedhu, biizinesii an qabu. Liqa hangamii danda'a kan jedhutu amma addaan baasanii beekuu dadhabamutti ga'eeti jira biyya keenya keessatti. Kitaabni kun kan akka tokko diigee nutti agarsiisa. Yoon mana shaayiin qabaadhate eessaan liqeeffadha hammam liqeeffadha. Yoon konistirakshinii keessa qabate hammam liqeeffadha. Attamitti liqa koo deebisa yeroo isaa eegee. Liqa gaafa liqeeffatan waggaa tokkoof liqeeffatame yoo ta'e baatiidhaan itti deebifama. Kurmaanaan deebifama. Baatii 6 deebifamoo waggaatti al tokko deebifama. Dhalli isaa adda adda. Akkaataan itti deebisan kun hundumti isaa adda adda. Abbootiin qabeenyaa keenya garuu hin beekan.
lafa liqeeffatan garaagaraarra dhalli isaa adda adda ta'u akkaataan deebisanii baasuu isaa adda adda ta'u wanti nu qabsiifnu hundi isaallee adda adda ta'uu isaa uummanni keenya baay'een isaan beeku. Kitaaba kana dubbisuun murteessaa ta'a. Boqonnaa 12ffaa keessatti aadaa walii wajjin hojjechuu akkamitti gabbifannaadha. Kun dubbii ijoodha. Oromoodhaaf keessumatti dubbiin ijoon isa kanaadha. Uummanni keenya dhaabbata tokko wajjin dhaabbatee waggaa tokko walii wajjin hin turu. Ganna lama wajjin hin turu. PLC'dha, share company'dha, cooperative'dha, giant venture garaagaraa dhaabbatan waggaa tokko lama ta'e maaltu gargar nu dhiiba? Maaltu dafee walitti nu buusa? Maal nootoo ijoollee ilmaan tokkooti hiyyumi keenya wal fakkaata. Gabrummaan siyaasaa keessa jiru wal fakkaata. Rakkoon garaagaraa keessa jiru roobii fisaa tokko maaltu walitti nu buusa? Aadaan Oromoo garuu akkas hin turre. Jaarraa 10ffaa jaarraa 15ffaa keessa bara addunyaa walii wajjin hojjechuu hin beeknetti Oromoon sirna gadaa keessatti garuu maal qaba ture? Buusaa qaba ture, gonofa qaba ture, jigii qaba ture, waan akka daadoo kana faa qaba ture, waan akka faana dhaafaa qaba ture. Hawaasleen dinagdee nuti qabnu, hawaasleen dhaabbileen dinagdee nuti qabnu, dhaabbileen hawaasaatii fi kan siyaasaaf nagaa eeguu wal qabnu maal fakkaata sirna gadaa keessatti. Hawaasni keenya jaarraa 14, 15, 16 keessatti akkamitti kana kunuunfachuu danda'e? Amma immoo jaarraa 21ffaa keessatti gaafa warri Ameerikaadhaa nama hin beekne Chaayinaa tokko wajjin hariiroo dhaabbatanii walii wajjin daldaluu, walii wajjin duroomuu danda'anitti nuti maaliifitu dhaabbata tokko walii wajjin dhaabbachuu danda'a? Dhugaa dubbanne yoo ta'e biyya kana keessatti dhaabbati jabaatee waggaa 5 lakkoofsise dhaabbilee maallaqaati. Inniyyuu baankii biyyoolessaatu irra taa'ee gadi hordofa saabateef. Waa'ee kanaafuuneetu mee attamitti wajjin hojjennu eessaa jalqabnu? Walii wajjin hojjechuun hidhata gabaa walii ta'u, walirraa bitanii walitti gurguruu. Chain, business chain walii wajjin akkana. Dhumarratti boqonnaa 13ffaa keessatti galii argannu kana hundumasaa attamittiin gara qabeenya dhaabbataatti jijjiirran. Building an asset, physical assets jechuudha. Qabeenya dhaabbataa qabaachuun waa hedduudhaaf fayyada. Egeree biyyaati, egeree maatiiti, egeree hawaasaati. Yeroo rakkoon garaagaraa siyaasaaf hawaasummaadhaan maatii garaagaraa irratti dhufu maatiin dandamatee hafe warra lafa qabatan, warra gamoo qabatan, warra dhaabbilee jajjaboo qabeenya dhaabbataa qabantu irraa hafeeti jira. Attamitti eessaa jalqabna? Abbaa biyyaa kan nama taasisu qabeenya lafa qabatee jiru yoo qabaatan qofaadha. Hin dogoggorru kanarratti. Egaan kitaaba dhaloota dinagdeedhaan hundeessuu kan jedhu kun boqonnaalee 13 kana kan qabuuf jireenya keenya gaddiigee kan nutti mul'isuudha jedheen abdadha. Namootan dubbisaa jedhee itti kennadhe baay'een isaanii dubbisuu ilaaluu gaafa jalqaban kaan isaan sa'a 7 rafne naan jedhan. Kaan isaanii halkan guutuu dubbisaa bullee naan jedhan. Nama hawwata jireenya keenya haasaa bateef. Hordoftoota dubbii dirree dinagdee kan itti jiru qabsoo dinagdeeti. Kan itti jiru qabsoo dinagdee qabsoo siyaasaa faana finiinsuudha. Hawaasa keenya keessatti warraaqsa dinagdee jajjabaa ta'e geggeessinee beekumsa irratti ogummaatiif dandeettii irratti kan ta'e geggeessinee hawaasa keenya bakkeen hin ga'u. Kitaabni kun xumuramee mana maxxansaa seenaatti jira. Guyyaa inni itti eebbifamu isin biraan kan geenyu ta'a. Hanga gaafa sanaatti viidiyoolee tokko isiniif dhiyeessinu hordofuudhaan nu faana turaa jira. Har'a qabiyyee kitaabaa haasofne. Sagantaa keenya taanuun immoo boqonnaa tokkoon fudhannee barnoota idilee karaa marsariitii hawaasaa kanaaf karaa televezyiinii fi raadiyoo biyyoolessaa garaagaraa kan isiniif dhiyeessinu ta'a jechaadha. Kitaaba dubbisuu duwwaatu hin taane namoota yeroo qabaataniin dubbifneef immoo attamitti dhaggeeffatanii sarraa barachuu danda'u kan jedhu qabannee kan isin irratti dhiyaannu ta'a jechaadha. Hundumti keessaan nadaraa laayikii, sheerii fi sabskraayibii gochuun wal biraan ga'uu hin dagatinaa. Walirraa barannaa, wal barsiifnaa, namoota seenaa qabatamaa qabanis immoo dirree kanatti finnee kan wajjin mari'annu ta'a jechaadha. Kanuma irratti sagantaan keenya guyyaa har'aa kanuma irratti raawwata. Qabsoo dinagdeeti, qabsoo hiyyuma balleessitu, injifannoon dinagdeef siyaasaa kan uummata Oromoo haa ta'u galatoomaa horaa bulaa.